Hayyee. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim jedhe. Torbee dabre barumsa keenya ka darsii kitaaba Alwaajibaatul Mutahattimaa Almaarifa mata duree wadaliilul maal juurra dhaabne, wadaliilul mahabba kana gad eegalleeti. Mata duree joo kana eegallee dhaabne. Hayyee, inshaallah isumarraa eegallee itti fufna. Wadaliilu sidqi gad xumurree wadaliilul mahabbaa mataarra dhaabne jechuu. Tole. Eegaan Rabbii kiyya faarfadhee maqaa Rabbiitiin jalqabadhe, barumsi keenya ka'arraa wadaliilul mahabba. Laa ilaaha illallah tana jaalachuun sharxii laa ilaaha illallah tahuu irratti ragaan jettaniin. Egaa laa ilaaha illallah yoon ifin jaalanne laa ilaaha illallah taatu. Laa ilaaha illallah tana jaalachuun sharxii laa ilaaha illallah tahuu irratti ragaan qawluhu ta'aalaa, jecha Rabbii ol taheeti. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب. Hayyee, sorry. ومن الناس, ilma namaarraa, من يتخذ, nama godhatuutu jira, من دون الله, Rabbii gaditti ka godhatuutu jira jee, أندادا, shariika ka godhataatiitu jira, يحبونهم, mukaalagaa qabrii qubbii yookaan ammoo shariika waan Rabbii cinaa geebaranii gabbaran san ka jaalataa, كحب الله, akka mumintoonni Rabbi jaalatanitti mukaadhagaa san ka jaalataati ije. والذين آمنوا, warra Rabbitti amaneetu, أشد حبا لله, Rabbi jaalachutti irra jabaadha aje. Mumintoota Rabbitti amaneetu Rabbi jaalachutti irra jabaadha. ومن الناس, namarraa, من يتخذ, nama godhatuutu jira, من دون الله, Rabbii gaditti, أندادا jechuun waan gabbarama wadaaga yookaan mukaadhagaa qabrii qubbii abaadirii Abdalqaadirii ayii makkaa aw jimjimii, kaan loowwan gabbara, kaan gaala gabbara, kaan dhagaa gabbara, kaan waan adda addaa gabbara jechuu. Rabbii gadi godhatee ka gabbaruutu jira. يحبونهم, waan gabbaru sun ka jaalata, كحب الله, akka muumintoonni Rabbi jaalatanitti jechuun. Muumintoonni Rabbi yoo hin jaalanne ibaadaan isaanii irraa hin qeebalamtu. Ibaadaadha. Rabbi jaalachuun isaaniitu ibaadaadha. Ni jaalatan ammaas. كحب الله, akka muumintoonni Rabbi jaalatutti. والذين آمنوا, warra Rabbitti amaneetu, أشد, jaba, حبا لله, jaalala Rabbiititti irra jaboodha jee. Jaalala warri mukaa dhagaa qabrii qubbii gabbaru mukaa dhagaa san jaalaturre jechuudha. وقوله, ammaas jecha Rabbiiti. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. Akkana jee Rabbiin. يا أيها الذين آمنوا, yaa warra Rabbitti amantan. Rabbiin afaan quncee qabuun nama yaama. Silaanii fi diimaa jee gurraachi ni komata. Silaanii fi daalacha jee adiin ni komata. Silaanii fi gurraacha jee kun hundi ni komata. Maal godhe? Maqaa jumlaa walitti qabeeti nama yaama Rabbiin guddaan سبحانه وتعالى. يا أيها الذين آمنوا, yaa warra Rabbitti amantan. Arabaas tahi, ajamaas tahi, waan fedhe hote jechuun. من يرتد منكم عن دينه, laala, namni isinirraa deebi'e, من يرتد, namni garagale. Minkum isinirraa an diinihi amantii isaa dhiisee islaamummaa dhiisee ka deebi'e ka garagale. Fasawfa ya'tillaahu ganaa Rabbiin ummata ganaa Rabbiin dhufuuniif ta'a. Biqawmin ummata fidatee dhufuu ta'a. Yuhibbuhum kan isaan jaalatu. Wayuhibbuunahu kan isaanilleen isa jaalatanii jee. Adillatin ala almu'miniin Adillatin ala almu'miniin mu'mintootaaf garaa laafoo ka tahan. Laal. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu yaa warra Rabbitti amantan man yartadda minkum an diinihi namni isinirraa amantii teessan dhiisee garagale. Fasawfa yaatillaahu ganaa Rabbiin uummatee fidachuu jiraata. Biqawmin ummata fidata. Yuhibbuhum kani isaan jaalatu. Wayuhibbuunahu kani isaanilleen Rabbi jaalatan. Adillatin alal mu'miniina mu'mintootaaf garaa laafoo ka tahanii ji. A'izzatin alal kaafiriina kaafira irratti amrii jajjabeeysoo kan tahan. Yujaahiduuna kan qabsaawaa fi sabiilillaahi diin Rabbii dhaabuudhaaf jecha diin Rabbii ol qabuudhaaf jecha ka qabsaawaati ji. Walaa yakhaafuuna kan sodaanne lawmata laa'im sigaala warra waa sigaaluu kan hin sodaanne jee. Mu'mina jechuun namni Rabbitti amane sigaalaas dhiisuu qaba jechuun. Amma nuti sigaalli haalaan bakka adda addaatti ni argama. Wal sigaaluu, wal maal jechuu, wal anaannachuu dila takkaatu jira. Kana ofirraa dhiisuu qabna. Yaa ayyuhalladhiina aamanuu yaa warra Rabbitti amantan man yartadda minkum namni isinirraa deebi'e an diinihi amantii isaa dhiisee ka isinirraa deebi'e fasawfa yaatillaahu ganaa Rabbiin uummachuudhaaf jiraata. Ganaa Rabbuun Rabbiin dhufuuniif jiraata. Biqawmin ummata fidatee dhufuu jiraata. Yuhibbuhum kan isaan jaalatu. Wayuhibbuunahu kan isaanillee Rabbi jaalatan. Adillatin alal mu'miniin mu'mintootaaf amrii lallaaffisoo yookaan gara laafoo ka tahan. A'izzatin alal kaafiriin kaafirtoota irratti amrii jajjabeessoo kan tahanii jee. Yujaahiduuna ka qabsaawa fi sabiilillaahi diin Rabbii ol qabuuf jecha ka qabsaawanii jee. Walaa yakhaafuuna kan sodaanne la'umata laa'im sigaala warra waa sigaaluu kan sodaanne jee. Haye wa mina sunnati ragaan hadiisa irraa maa thabata fi saxiix hadiisa Bukhaarii keessa jiru tokkootu ragaadha jee. Hadiisa Anas bin Maalik an Anas radiyallahu an Anas irraa odeeyfame Rabbi irra haa jaalatu qaala ni jee Anasiin qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam ergamaan gooytaa ni jee ergamaan Allahaa ni jee jee. Salaasun man kunna fiihi wajada halaawata al-iimaan. Namni waa sadii isa keessatte laal arma keessatti laal qacuullutti. Salaasun waa sadii jee man kunna fiihi namni haalli sadii yookaan ammoo wanni sadii isa keessatti taate wajada halaawata al-iimaan. Wajada haala sadeen saniin ni arka mi'aa iimaanaatii arkaa jee. Tokkoffaa, an yakuuna Allaahu wa rasuuluh, Rabbii fi Rasuulli tahuudha, ahabba ilayhi gamasaa jaalatamaa tahuudha, mimmaa siwaahumaa waan isaan lamaan malee jirurraa je'e. Laal. Illaa lubbuu isaatirra Rabbii Rasuulli gamasaa jaalatamaa tahuu, horii qabeenya isaatirra Rabbii Rasuulli gamasaa jaalatamuudha, lubbuu isaaniitirrallee jechuudha. Wa an yuhibba almar'a ilma namaa jaalatuudha laa yuhibbuhu kan hin jaalanne dantaa duniyaatiif horii qabaaf maaliif jaalata illaa lillaah rabbiif jecha malee kan hin jaalanne jechuudha laa yuhibbuhu kan hin jaalanne illaa lillaahi rabbiif jecha yoo taate malee jedhe wa an yakraha Jibbu ammaas an ya'uuda deebi'uu jibbuudha fil kufri kufrumma deebi'uu jibbuudha jedhe. Ba'da idh anqadhahu Allah eega Rabbiin kufrummaa fi aadaa fokkottuu san keessaa si baase sanitti achi deebi'uu jibbuudha jedhe. Ba'da idh anqadhahu Allahu min eega Rabbiin kufrummaa fi aadaa badduu san keessaa si baase keessatti deebi'uu jibbuudha jedhe. Kamaa yakrahu akka jibbitutti an yuqdhafa finnaar harka kee kana yookaan qaama kee kana ibidda naquu akka jibbitutti kufrummaa fi shirkiidhatti deebi'uu jibbuudha jedhe. Wa mina sunnati ragaan hadiisarraa maa thabata fi sahiihi hadiisa jiru tokkootu ragaadha. Bukhaar keessa ka jiru jettaniin. An Anasi radiyallahu anhu Anas irraa odeeyfame Rabbi isarra haa jaalatu. Qaala Anasiin ni je. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam Salluu alaa Rasuulillaah sallallahu alayhi wasallam. Ergamaan gooytaa ni jee thalaathun man kunna waa sadii namni isa keessa tahe Man kunna fiihi waa sadii haalli sadii namni isa keessa tahe wajada halaawata liimaan haala sadeen kanaan waan sadeen kanaan mi'aa iimaanaa ni argaa ji. An yakuuna Allaahu wa rasuuluh tokkoffaa irratti Rabbii fi rasuulli tahuudha. Ahabba ilayhi gama isaa jaalatamaa tahuudha. Mimmaa siwaahumaa waan isaan lamaan malee jirurra gama isaatti jaalatamaa tahuudha jee Rabbii rasuulli. Wa an yuhibba almar'a ilma namaa jaalatuudha. Laa yuhibbuhu illaa lillaah kani dantaa duniyaatiif hin jaalan, kani shanyummaaf hin jaalan, kani gandummaaf hin jaalan, Rabbumaa jecha jaalachuudha jee. Fadhu Araba taha, fadhu Ajama taha, fadhu Baangaalii taha, fadhu Benishangul taha, fedhu waan biraa taha jechuu. Namni Rabbitti amane ajaja Rabbii guute taanaan tokko si bira ta'uu qaba. Obboleessa hojii dhalattee fi yookaan ka ganda keetii dhalatee hojii wajjin hin jechuudha. Hayyee wa an yakraha jibbuudha an yacuuda fil kufri kufrummaa deebi'uu jibbuudha ba'da idh anqadahu Allahu min eega kufrummaa fi mushrikummaa san keessaa Rabbi si baase bocara shirkii fi shakkii san keessaa Rabbi si baase achi deebi'uu jibbuudha jee kamaa yakrahu akka jibbitu akka jibbutti an yuqdhafa fi naar ibidda darbamuu akka jibbitutti kufrumma deebi'uu jibbuudha jee. Gaafa kaan Umariin radiyallahu anhu wa ardaa asirratti hadiisa tokko isinii ibsa. Yaa Rasuulallah, ani Rabbii fi Rasuulaas nin jaaladha. Waa hundaa oliin jaaladha lubbuu tiyya malee jee beektaa. Hoguu kana Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam imaanni kee ganaadha jeen. Duuba deebi'ee Umariin yaa Rasuulallah Rabbii fi Rasuula nin jaaladha waa hundarra caalchisee isaaniin jaaladha jee. Hattaa lubbuu tiyyallee isa Rabbii fi Rasuulaan irra jaaladha jee. Al'aana yaa Umarow al'aana yaa Umar jeen. Arraan tana imaanni kee guutamee jee. Imaana namaa imaanni namaa wanni guutamuun tokkoffaa irratti Rabbii fi Rasuula jaalatu waa hundaa ol jechuu. Waa hundaa ol Rabbii fi Rasuula jaalatu. Rabbii fi Rasuula jaalachuu hin qabaanne imaanni namaa imaana ta'uu hin danda'u. Warra Rabbi jaalatu, warra Rasuula Rabbii jaalatu Rabbi nu haa taasisu. Nama ajaja Rabbii fi Rasuulaa guutuuf dhaabbatu hunda keenyaahuu Rabbi nu haa taasisu. Allahu subhaanahu wa ta'ala a'lam. Barumsa arraa haganuma jennee yoon fi gabaabsanne hedduu takka bareedaadha. Barnoonni guddatee namaa galuu yoo dhabe akka maleedha. Xiqqaatee yoo namaa gale irra bu'aa qaba. Guddatee yoonii fi namaa galuu dhaberre jechuu. Kanaaf warra waan dhagayetti fayyadamu, warra waan baratetti hojjetu, ana kan isin barsiisuu fi isin warra baratus Rabbiin keenya nu haa taasisu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اهدنا سبل السلام واختم لنا على دينك يا ذا الجلال والإكرام اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء والسماع وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور Rabbiin warra qoma isaanii ilmiidhaaf bal'ise nu haa taasisu. Kanaaf yoo naqa qunname Rabbi irraa yoo niif hin dogongore nafsiyyaaf sheexaana irraahi akkasan naa hubachuun isin irraa hin ja'a. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.